Oo. Ani kanan jedhu. Har'as gara hojii deemuufi? Waan ani eessa deemu sitti fakkaata ree ganama kanaan kunoo boorsaa koo fudhee deemuufaan bara. Kana dura sitti nan ture miti nan dhageessu. Maal natti himte immoo? Obboleettiin keenya karaa mana barumsaa karaa karaa deemtu karaa mana barumsaatii galtu dhabdee siin jedhaan ture miti. Obboleettiin keenya karaa galmaa hin qabdu, karaa bahaa hin qabdu naan jechaa jirtaayi? Eeyyeen namtittiin of tuultuun takka karaa dhawwitee siin jechaa jira. Sirumaa karaa deemtu qabdu naan jechaa jirta. Eenyudha inni maaloo natti himi. Hojii kanan deemuuf ka'es nan dhiisa. Eessadha? Eenyurraa dhalate? Eessaa dhufe? Maaloo natti himi. Garuu of eeggannoo guddaa gochuu qabda. Of eeggannoo kee dhiisiiti. Eenyu akka taane nun barre kan. Sanyii Taaddasaa Birruu akka taane nun barre kan. Sanyii Waaqoo Guutuu, sanyii Elemoo Qilxuu, sanyii Abdiisaa Aagaa akka taane nun barre kan. Maaloo kottu natti argisiisin siin jedhi. Kottu adeemu. Sitti agarsiisuu? Ee kottu. Tole. Kottu. Natti argisiisin siin jedhe daf natti argisiisi. Kulaati! Baaj. Isuma kanadha. Eeyyee isuma kanaadha. Eh? Isuma kanaadha. Baaca. Dhuftee. Ani kan hin jedhu. Namtichi isuma kanadha. Eeyyee isuma kanaadha. Waa tokko qofa si gaafadha. Tole. Alamoo mana jirraa sun kana qofa natti himi maaloo. Lakki ala jirra. Ala hin jirru. Ala hin jirru mana jirraa kana abjuudhaan hin argeessin jedhe. Gamme. Oh. Ammas dhufe. Maal? Gamme kootu. Sitta koota kootu. Kootu. Bakka darbinya. Jettee jettee bolaa kee amma moonyi muktumaan keenya kana agarsiisnee wajjin wal tuusuu barbaadda? Ani obboleeyyan akkanaan qabu na lakkisi gadi. Na lakkisi. Waan fedheef of eeggadhaa jedheen tole. Ani itti seenu kana hunda si fudhate. Tole erga jette haa ta'u. Wannan yaadatu sin jedhe kootu. Tole bee. Tole miila kunoo itti siqe kaasee bee. Dhiifama si gaafachuu dhufne karaa booda obboleettii keenyaa miti obboleettii obboleettii keenyaa fudhachuu dandeenya. Innis miilatti si kufee dhiifama si gaafachaa jira. Dhageessaa? Waa tokko tun murteessiin fuuldura itti yaaduun baay'ee barbaachisaadha. Tole galatoomi. Ka'i ka'i na jala. Ka'i. Eeyyee sirrii jette. Wanta tokko murteessuun dura itti yaaduun barbaachisaadha. Nuti sirriitti itti yaadnee dhufne. Sanyii guddisaa dhinsaa akkan ta'e, sanyii maammoo mazammir akkan ta'e, sitti himnee kana naggeessa sobeere. Maal gochaati jirta? Kana kaadiina kee ajjeesuufan bilisa gochuuf. Afachu afachu afachu. Maaliif? Ila osoo akka keetiiti sila amma bakka lamatti si baasanii. Ani obboleeyyan humnaan nama dhaanan hin qabu kan sammuudhaan nama dhaanani malee. Gamme. Maal? Fidi dhagaa kana. Hin kaa'u. Hin Natti kaa'u. kenni fidi lafa godhi gamme. Jetteere. Maal taate? Fidi. Sitti immoo na dhaggeeffadhu la gamme. Nuti nama rukutuudhaan, reebuudhaan, hidhuudhaan miti kan karaatti deebisnu tolee gorsuudhaan, jaalalaan itti dhiyaachuudhaan akka inni dogoggora isaatirraa baratu goona malee. Ati immoo sitti immoo namuma barbaadde jechuudha akka barbaaddetti karaa irratti qabdee doorsisuu hin dandeechu tolee na dhageecheetta? Ee. Ila dhageessa kana booda karaan ani deemerraa kan deemu sin kabaja na kabaji.